waan sadarkaa kaasittan baasin jechuu kanaaf carraa gaariin qaba ture yeroo sanatti yemmuu kan hin baay'annee jechuudha. Baandii Iddootti Wallaggaa bu'uureffatanii artistoonni jajjaboo ta'an eenyu fa'i? Warri jajjaboo ta'an egaa akka Ilfee Qannoo fa'a, akka Zarihuu fa'a, Abbitoo fa'a, Daaneel Taaddasee fa'a. Hammi sun egaa Iddootti Wallaggaa keessaa ba'e namoota hedduunis ijoollee muuziqeenyoota ni jiru. Warroota achi keessaa ba'anii jechuudha. Tole, yeroo sana warraaqsi ture maal fakkaata? Dhiibbaan ture, sochiin ture yeroo sana akkamitti yaadattati? An dhugaadha. Yeroo sanatti kan yaadadhu sirbaan ture, baay'ee ijoolleen ture, masiinqoon taphachaa ture. Ilfina jiyoo jiru sirbaa masiinqoodhaan sirbitan sirbinaa bu'aarsu tokko jiru. Norweetti sirbine. Anamma sanatti miidhaasa jedhan nama tokko hin beeku ture. Dasiiboo dammoo utuma jennaan waggaa tokko moo lamatti sabaa ture abaa'uun gala. Malee manatti wanne hin jedhu kas. Tole Haji. Asirratti waan jedhamuun qabu. Isa duraan anaachi ture. Oduu inni hin dhaqin. Guddattuu Wallaggaa turtanitti. Nuti amma akka afran qalootti akka damee afran qalootti as dhufnee 67tti dhufne nuti. Aduu birraa ja'amne. Aduu birraa kana amma gosa Yohaannis Bantiitti nin beeka. Obbo Galaasaa Dilmoo ijoolleen baay'eetu jira ijoollee yuunivarsiitii. Maaliif Oromiyaa keessa deemtanii hin dammaqsineen hin ja'an? Tole jenneen nuti. Baandiin aduu birraa jechaadha. Achii nu erga. Aduu birraa kun kami? Aduu birraa Alii Birraatu Dirree Dawarraa as nufiti. Arfan qalloo booda jechuudha. Eeyyee Dirree Dawarraa as dhufneeti televizyiinatti yoo agarsiisnu maqaan keessan eenyuun hin jaan anaa fi Aliitu ture yoggas. Baandii Alii Birraa ja'a jenneen. Alii Birraa nam tokkoon hin jee nama Zalaalam Jaaniin. Nama Wallaggaatiin televizyiinii keessa hojjechaa ture maqaa abbaan yaadadhu. Booddee nuti maali Alii Birraa baanduma Alii Birraa lakki maaliif aduu birraa isiniin jenneen hin jee. Umrii si haadheeressu maqaa gaarii nuuf argite jenneeni akkasitti agarsiisuu eegallee amma Wallagga deemne nuti 68tti. Agarsiisaaf. Agarsiisaaf dheeyinee. Obbo Isaayyaas hordofaa afaanis achi turan amma nuti hoggas beetaa duraan waanuma Oromoo jehuu kanaa hin beenu turre. Eegumaas nuti bara akkanaa hoggaa jiran wanni Oromummaa kun edaa dhohaa keessa nu jira achi keessaa inni baquu eegale nutti dhaga'ame amma achi dheeyinee nuti beetaa wallee adda addaatii wallisna ture amma. Wallee akka obsi yaa'onni obsan warroomanii wahallee nyaatan malee wahalleen dubbatanii tajattu tan amma yaabartuu kutattuu warraaqsisitti dhaamaa yaadadhu siin jala saba cunqurfamaa kan jedhu kan Dr. Zalaalam Bantii barreesse akkasumattis nuti wallee birootis ni qabna kan tokkummaa keenya hoggasuu ibsu. Wallee maal jechuus namni biyyaa bahee waan biyyaan dubbatu kan gargar nu baasee biyyee yaa'uffatu. Na dhagayi lammii koo na dhagayi fira koo waliin beeynu malee barnuti foon tokko akka firii midhaanii nu faffacaasanii mee walitti qabamaa bakkuma jirtanii koottunaa tokko taanaa ni taana tokko taana amba maaltu dhibee nutuu wal taanaa hamma ammaatti wanni kun ni hojjeta amba maaltu dhibee ammallee nutuu wal taanaa. Hajiin sagaleedhaan weellistanii isin. Sagaleedhaan weellistanii. Namni biyyaa bahee waan biyyaan dubbatu wayi namni biyyaa bahee waan biyyaan dubbatu na dhagayi lammii koo na dhagayi fira koo waliin beeynu malee barnuti fe'uun tokko koottunaa tokko taana. Ni taanaa tokko taana amba maaltu dhibee nutu wal taana namni biyyaa bahee waan biyyaan dubbatu kan gargar nu baasu ammallee biyyee haa uffatu.
Je suis un peu plus de temps.